abdii maamman naan jedhan. Maqaan nyaatitee jiru. Meeshaa yeroo isheen agarsiisu yoo bareedu taatee biran dhaqa. Hajaartiin biyya biraa maal godha? Yoomiin balleessaa qabaate anumaa adabi malee hajaartiin biyya shubeeraa miti maal godha? Ati gisee hunda ishii manatti dhiistee makiinaa biraa ofaa ol taree kanaaf hin jaartiin itti barbaade yoo bareedu taatee dhaqee hin bira laa. Boysa Coro. dubartoota meeqa feetee jirta si dubbatti? Dubartoota sibiila kaa? Lakkaa'e. Mucaa raddaati. Nama dubartoota mee lakkaa'e nama meeqa? Mee dubartoota bareedduu ishee keessaa takka naa buusi. Seeraa rabbi maali? Wanni ati na gaafachuu jirtu kun bar guutuun waa'ee makiinaati waa wal qabatu miti. Abbaayee firaanki si godhu jira. Dabaa kanaa jira. Jaalatti tee balaa si malee naaf balaa. Jaalatti tee balaa si malee naaf balaa. Bo baay'ee qullaa maaliif oofte? Maaliin balleessi? Hootu gannaa boo baay'ee qullaa maaliif oofte? Maaliin balleessee taaboo? Namni hunda osoo si arguu baay'ee qullaa oofte? Giftii jiruuti. Meeta argan? Mana jiru. Anaaf akkam? Tuffii teenyaaf sargaa keenya mana keessa keessee deemta? Taa'e gad. Taa'e. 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 Dadda bidaansi taphadhu. Silbii jiru baay'ee taphatu. Taphadhu si akkama taphadhu jiisii bana. اشتكينا Anaaf harka siidaa. قايل بابا اشتكينا برقد بابا اشتكينا سيد بابا قرار اشتكينا سيكي بابا Yaa'oo shufeera takkitti waan si dararuu barbaade. Jaartiin xiyya ulfa baay'ee saddeetii garaa qabdi waan hunda na feese naan jetteeti. Hunda geessee fi har'ammoo jaartiin xiyya maal na feese naan jette beekta. Shufeera qiqqii oof. Na feese makiinaa safaarii guutuu wajjin naa fidii naan jette piliis suman dararaa takkitti bira naaf dhaqi. Hai du'a maal jechuudha? Waan ishiin barbaadde hunda godhaaf yaa bonaa wajjin Waan dhaqi. ajaa'ibaa kam jaartuma kam kam. Durmaanoo barbaaddimaa shifeera ni rumna. Aduu kana ammaa magaalaa walakkaa keessa dhaabdu. Yaa bo anuu xaaxaa ishii dadhabe takkitti mataa naaf haa dhaltu malee siifii ni kanii fuuta. Sarra ilma namaa jalqabaaf dhumasa tilmaamuni in ulfaata waan hundoo. Wantoota keenya akkuma agartan guyyaa har'aan kana faataanaasha jecha jirra akkuma agartan subscribe share godhan ni daawwadhaa dhufaa jirra. Seeraa magaalaa galan